Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo, baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo, sirraa fagaadhollee carraa jiruutiin siin daga. Nu bibbittee nu ergita jettan lakkoofsa keessa jala isinii kaaya. Ammas deebi'ee meeshaa aadaa na gaafatte. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Roozaattuu, hundi keessanuu nagaan kee qilleensarraan kan nun irraa maddu isin haa goosnichaa halkan sa'aatiin kun. Akkasumas Roozaan eessa deemaa jirti warri jettanii, Roozaan eessa deemaa jirti laata? Baalaan hin bu'in duraanuu nama achii naa ibseef ifte. Akkasii irratti kennama baanii jira. Amma Odaa Faas jedhama baaleef deemaa jira. Kunis dura rafee kee jira, dhiifama osoo har'a fadaamaa ga'ee jiru. Akkasii osoo rafuu waa meeqan jalaa koottee rafuu jira. Ganama suphee akkuma isin jedhu baanii. Gabaas yeroo hundaa xayyaaraan deemaa oolu jennee baabbannee hadha makiinaa odaa baasa. Ganda deemu jira baanii. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota keenya, midhaan haamamaa jira. Maashaallah, kun ataraadha. Midhaan haala qamadii aadaa abbaa keessa jira. Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo, baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo, sirraa fagaadhollee carraa jiruutiin siin dagadhu aniyaa. Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo, baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo, sirraa fagaadhollee carraa jiruutiin siin dagadhu aniyaa. Gandiyaa kakilee abaabilee kiyyaa na dura mul'ata qeen warra kiyyaa. Gochoon keenya guddaan gubbaan faarachuunsaa yaadaan na mul'ata dallaa bal'oo keessaa. Tulaa galabaatiif gootaraan midhaanii fagoo na mul'atu tarree dhaabbatanii. Oyiruun karaa maddii asheenni masnoota ililliin daraaree na dura mul'ata, baddeessaaf gurguraan na dura mul'ata. Saguree jira, saguree buna jirra, qorsi nyaachuudhaaf saguree aanan isiisanii fi waan babbareedduu qabdi sagureen jechuudha. Aananii fi qursii adda addaatiin filatamtuudha, amma saguree gabbuna waa nyaachuu danda'a, xumuraan fa'aa tura. Urgoo daabboon kana baay'ee namatti tolti, sagureen nyaata bareedaa qabdi. Urgoon isii maashaallah maal hunda waan hundarra urgoon isii baay'ee natti tola. Isin jira, hordoftoota kabajamtoota keenya, kottaa nyaannu haadhuun isin jaa, kottaa saguree urgoon isii guddoodha, xiqqoos miti, Roozaan kana hundaa dhuyitee ka'uu deemti. Kottaa nyaannee dhuynaa isin jaa, hordoftoota kiyya, osoo isin wajjin osoo booda makiinaan yaalaa kutaa kaameraas gargalfadhe si wajjin haasa'amee. Barbareedha. Kottaa dhugaa isin jira. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Baay'ee tokko toltii urgoon. Akkasuma daabboon illee. Kennaa odaa baasa kana amma nyaannee dhugnee ol galuu jirra. Isin ja'a. Kabajamtoota kiyyaa hundi keessanuu galeetiin jira galee dadhabee akkuma galee irree wala amma kan jira hordoftoota kiyyaa alhamdulillah galeetiin jira bakka hin jira kan makiinan baay'ee nama dadhabsiisa baay'ee takka ulfaata dhugaa wallaahi baay'ee takka ulfaata garuu dabas maashaallah tabaarakallah sa'aatii 12 achiin ka'e. Sa'aatii 6 asii galee jechuudha. Sa'a 6 qofa karaa kana deema maashaallah bareeda. Wallaahi hedduu takka bareeda hordoftoota kabajamtoota keenya. Hunduma keessanuu hedduu takka galatoomaa isiniin jira. Niin dadhabee viidiyoo walitti jechuun xiqqishuma addaan isinii deebise. Akkas hordoftoota kabajamtoota kiyyaa kun Baalee galee jira. Baaleetti galee jira. Ijoolleen Baalee galee jira. Ijoolleen walitti gaddee miti waa hedduu nu bibbittee nu ergita jettan lakkoofsa keessa isinii kaaya. Ammas deebi'ee meeshaa aadaa na gaafattanii turtanii jechuun waan akka qoriidhanii waan adda addaa ijoolleen wayitii galtu nu himinaan jettanii kinoo galee jira. Baaleen Arsii. Akkasuma dhugumaan meeshaan aadaa hedduu jira, meeshuu hedduu babbareedaa jira. Akka itti dalagamutti jechuudha. Akkasii kanaafuu galeetiin jira. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa hedduu takkaan dadhabeetiin jira wallaa baay'een dadhabee makiinaan baay'ee takkaan dadhabsiiste. Kanaafuu walitti deebinaa viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hedduu dadhabee.